جيساني جوا أصلا كم جوا جيساني بيتا مكان عمر نفكات كأجيس ديوم سو عمر رب يا بلي سخينا نجيسي رب ما جينا نجيسي رب وند سي دفر فيديو على ما انت هديت أكستكو أرومات يانا مليه إنك بدومات يافين بيجابي يالا تقدلا هاي كان جالا أورومو في أورومو سنجسو جرابر وبلتي دي سو كان أركا كل نقدر يستطلع شال قبش أوسو أورومو توني كابسويتي qabsoo'echu nafxanyaa jalaayis baatee bikka hundaa baatee osuma bilisummaan dhufte Oromoon kutaa kudha tokko walitti galtee wal ajjeesti. Sigalee kutaa kudha tokkoon anaata aangoo qabataa anaatu sirra qabsaa'ee ati humaa hin goone irratti wal fixa Oromoon. Kayinaani yaada kiyya kamaakiiti. Of duraaf maakiin akkas jettee jettan jechuudha. Bilisummaan yoo dhufte Oromoon anaatu ganda kiyyaa bulchaa ganda kanaatu bulcha jee ofii wal ajjeesa Oromoon. Sigalee bara kana keessa jirra jechuudha. Sigalee badiin keessa maal akka ta'e ni beektanii? Gaafa dura dhimmi ta'u maqaan nu badee jira. Keessaaf warri Amaariffaan illee deemtanii haasoitan eenyutti himtan? Eenyutti himtan jechuun nuti amma ummata wal jedhamna amma wallaahi bobilaa dhiifama naa godha Oromoo. በጣም ይቅርታ ስንገለ ኔትወርክ ይሄኔ ደለጋ namni waan fedhe illee yoo ta'e namni abbaa badii qabu yoo akkas godhe ana fakkeenyaaf badii balleesse badii tiyyaan osoo badii narra muramtee akkasitti murame nama miskiina ummaatiyyaaf hin jira ana malee namni hin jiru ummaatiyyaaf osoo jiru umar rabbii jee yaa obboleessa kiyya يا عمر وسجوني يا أبلي سقي ربي سوداد وسجوني مور مرة دربي جات كان أبلي سقي أنا دي ربي جينا دي سوسين جو أبلي أن قرة يسون awwaalcha hankee unkwaan awwaalamuu miti reefka kee allaattitu baraa suudii keessatti nyaatu ta'a. osoo hin dhalatiin ture Oromoo keessatti osoo hin dhalatiin abbootii afaan naa himuu ture harmi gaafa harmi muramu nuti hin turre ture. gaafa harki muramu nuti jiru ture seenaadhaan dhageenyaa koolee keenyaa fi akaakoolee keenyaan miti. Oi, sitan agarsiisa jechuudha. Eessatti badaa warri badeettan achi yoon bade nama jeesu ijoolleen ilaali. Eessatti bade asiyoon naqe walloo jira laa kuno achi la asiyoon naqe warra walloo jira achi yoon naqe warra arsi ilaali kuno badde ijoolleen inuman du'e ka anamma mana wayii keessan bada dhaggeeffadha agartanitti miti la ummanni bade la ummanni bade la ummanni babbade la sheer godha hundi keessan sheer godha Oromoo nama kuma lama nama kuma sadiitti sheer godhu qabdu ani maalan godha as keessa ilaali la kuno la Oromoo la sheer godhi bonti isiniiti anis gaala bade guyyaarraa anis gaala gatee baduutti hin jira ilaali kuno ilaali
ilaali namoonni tokko mootummaa ija keessa hin agartanii akkam soonti ni jechuu barbaadu sa ilaa gaala uummanni gaala gatee baduutti jira anis gaala gatee badaa jira jechuudha dafii deemii eessatti deema warri asuma mana jirti jettan mana fakkaataa kun akkamitti yaada uummanni jeesbaan tokko mana fakkaataa ma kun mee mana fakkaataa kun maayini manni akkana maayini manni akkasii ilaali maayini manni akkasii ilaala makiinaa amma poolisoonni sun laa ijoollee qaqqabuutti jirti ilaala agartaniittu ilaala kuno ilaala kuno iddoo sana eessan wallaahi mabillaahi dhaggeeffadhu oromoo kan ta'e lafarraa kutuuf jedhu maaliif sodaatta oromoo miti wattaadira miti lubbuun qaba gooftaa ko ayibbaadhi min jedhamuun ilaala kuno mee ilaala kuno ilaala agartaniittu utuu kana argitanii akkamitti sobeettisu nammasin ilaala kuno makiinaa poolisii warri beettanish gaalammoo argaan jirtanii ish argaan jirtanii ishammoo argaan jirtanii shammoo isinitti argamu shammoo argaan jirtanii ilaala shammoo argaan jirtanii kuno shoortaan naqee naa qabu ani oromoon naa jeesurra dhaqeen harka shoortaatti of kenna malee inuma ilaala geeffadhu kotta walumaan deemna dhaggeeffadha kotta sheer godha daqiiqaa tokko sheer godha daqiiqaa tokko sheerii godha hundi keessanii ammootu si ilaaltanii naqee shoortaatti of kennaan niinumaan du'e qaba utuu ilaalu oromoon akkamiin naa ajjeesana sheer godha daqiiqaa tokko sheer godha hundi keessan dafa daqiiqaa tokko sheer godha hundi keessan daqiiqaa tokko sheer godha bakka annee shoortaaf qabsiifna makiinaa shoortaa sana bukkeedhaan amma sheer godha daqiiqaa tokko sheer godha hundi keessan sheer godha otoo argitanii naasa inaamiisi namoonni tokko sheer godhi booda fiidii sheer godha hundi keessan oromoo sheer godhi shoortaa bira deemna haadha shee kana akkamii oromoon naa ajjeesuura shoortaan biyya kana qabee naa ajjeesu wayya uummanni bakka agartanitti oromoo ajjeesaa jechuu jira qabii ilaalaa kun sheer godhi booda daqiiqaa tokko gadi qabiiti sheer godhi lees go wali shoortaa amma shoortaa bira deemna poolisii bira deemna amma sheer godha hundi keessan sheer godha amma dafa sheer godha dafa nama kuma tokko ol guuta nama kuma tokko keessatti dhannee poolisii of qabsiifna ilaala sheer godha kaabaaranii mana gadi buusnaati sheerii godha ni nannaati warri mana fooloon godhi immoo fooloo godhadhaa mana nannaa shoortaa bira deemna ittiin nu barbaadu warri mana fooloon godhatiin fooloo godhadhaa mana warri mana fooloon godhiin fooloo godhaa mana ani oromoon amma qoy amma jechuudha nan dhokadha dukkana wayii keessan naqee dhokadha malee dhaqeen dhokadha shoortaan utuu natti hin dhufin dafeen dhokadha nan dhokadha shoortaan natti hin dhufin nan dhokadha amma jechuudha dhaggeeffadha wayii isinitti maati dhaggeeffadha anamma horii koo gateetan badee dhufe jechuudha dhaggeeffadha gatii ta dhufe amma kun olaala mana kee taa'utti hin jira jechuudha si galee oromoon na ajjeesuurra jechuudha dhaggeeffadha